Baadiyyaa gadaa lafa loowwanii Oromiyaa tiyyaa naamsoomi. Baadiyyaa galaa lafa loowwanii Oromiyaa tiyyaa naamisoomi. Oromiyaa tiyyaa lafa gaaddisaa Oromiyaa tiyyaa naamsoomi. Baadiyyaa galaa lafa loowwanii Oromiyaa tiyyaa naamisoomi. Loowwantu qotee nama nyaachisaa. Yaa cirraa biyya loonii Oromiyaa biyya namisoomii. Akkamiin tolaa sagalee kan biraa isinii dabalu kan biraatti illee isinii keessa yoo ta'u. Innaa akkam jirtu ashama harka fuunee maatii kaasuu nagaa isiniif haa ta'u fayyuma keessanii. Ani viidiyoo yoo eegale qofaan natti dhufa jechuudha. Innaa akkam nuuf jirtu fayyaa jirtanii nagumattanii isiniin jenna. Egaa har'a bal'atu maal nu qabattee dhufte jechuun keessan nu naante mataa tokko fadhee tan dhufe roobni na harkaa balleesseef billaashuma birriitii yabbalama. Innaa akkam jirtu fayyuma jirtanii naguma jirtanii amma har'a eessa jirra seetanii akkuma argaa jirtanii baadiyyaa jirra. Baadiyyaa maatii bira deemnee baga macaqii gannaa baatanii bookaa burraa siniin gee jechuudhaaf baga ganna baatanii maatii bira deemne. Egaa maatii bira jirra jechuudha. Baay'ee tokko nama das nama jira baadiyyaani. Egaa ani duraanuu baadiyyaa nan jaalaa bargit baadiyyaa sirriitti jaalaa wanni hunduu baadiyyaa jira waan ta'eef egaa kunoo maatiinis siman isaanii asuma amma gada bayeetani. Kanaafiyyuu biyya jirra das nama jira baay'ee tokko das nama jira bardaasu jira axiriitu jira bakka hamba babbareedaa argitanii namiti. Innaa akkas isiniin jira maatii keenya baay'ee tokko das nama jira amma maaliif manaan aarii aseetan warii tissii kan nuti ganna tissaa baane tissinaan jirani. Oo ana moo situ hasaame waara koyi ina qabda taraa siif kenna. Innaa saa wayii ilaalnaan jiran asitti ofitti marataa. Kanaaf kinoo argitaniimi sa'a kana jechuudha. Sa'a na bukkee jiru kana. Sa'a na bukkee jiru kana laale naan jedhani jechuudha. Haddisiidha. Masqalaa bitame jechuudha. Ofitti akka hin xaxannee ofitti xaxatee immoo waan hin taane nutti fidaa laale naan jedhani. Ana sa'aan ofitti na kaleessuu diddee asu taaltee achu taalti akka ishii godhuun beekamu jechuudha. Innaa na sodaaddanillee maaliif warii hin beekne waan ta'eef uff roobni illee ija ijatti ganna rooba. Warii hin beekne waan ta'eef osoo hiittee na galabbaxxee maaliin godha jedhee kan sodaadhee isiniin jedha nama nyaattillee na fakkaate akka goggo'uuf hin beeku ani. Isaan isa mala hin beekan haarawa bitamte waan ta'eef masqalaa bitamte deemuu weddi masqalaa. Daa'ima gattee uftee na fakkaate manatti ishiin iyyuu akka ishiin goggo'u ilaalan akka goggo'u. Marga odoo jiru marga hin du'u irri jetti. Na akkasii isiniin jedha maatii keenya. Ganni isin bira mee akkamii ganna baatanii birraan akkamii amma birraas hin jedhamu gana rooba jira. Gaan ganna roobni amma roobaa jira jechuudha. Inna roobni waan bira waan bira waan bira amma sirriitti roobaa jira isiniin jedha. Kanaaf ganna baay'ee shaggaa ba'e. Amma bakka maskaramiin rooba jedhee raadiyoon nu dubbatee jira. Maskaramiin roobaa jira jechuudha. Sareen natti dhufti jedhee tanaaf duwwa lallaala beekaa kanaaf tasoftee na qabdi jedhee saree baay'ee tokko sodaadha. Innaa sa'a kana laaluu dhufee tan amma kinoo sin bashannansiisuu fi baadiyyaan tana fakkaattii baay'ee namatti tola. Abaaboon illee abaabayee waan hundumtuu gahaa jira. Isheenis gahaa jira. Boqqoolloon gahaa jira. Akkasuma immoo isheen beeqalaatis qamadii maali atarris gahaa jira jechuudha. Qamadii fa'aa ganaadha. Ara saazim jedhii hooyii ishiin akka ishiin haasofsiisuun hedduu akkam godha kaa. Innaa akkasiniin jedha. Maatii keenya isin akkam jirtanii fayyuma keessanii kan biyya keessas biyya ambaas jirtan ta'e gamteef ciiste hooyi abdeeyyuuf jette haara gammatte. Mee hin deddeemna dhugaa xiqqoo deddeemne ollaa faannee nagaa jennaan ganna akkamitti baatanii ganna akkam isin bira jenne ollaa faa warra ollaa faa gaafanna. Innaa isin biratti hoo ganna akkam maal fakkaata? Isiniin jedha obboleewwan kiyyaa kan biyya keessanii biyya keessa jirtan irra caalaa yuutuubii keenya beektu warra biyya keessatti ilaala. Biyya keessa illee amma yuutuubaroonni baay'ata waan ta'eef bakka asirratti ilaaluu isiniin jedha naannoo Oromiyaa kanatti roobni baay'ee rooba gara kaawwanitti hin beeku. Innaa kanaaf hima dandeemaa. Ollaa bira gahaan jira mana ollaa sareen na nyaattu jireeta. Saree sodaayetan ejjedha ishee yaameen jira jechuudha. Kana akkana laala argitanii baadiyyaa achi gadi. Kan bareedu dhugaa das nama jedha maal magariisa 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 baay'ee tokko das nama jedha argitanii. Manni kun achi kun as bakka osoo baadiyyaa kanatti heerumanii das nama jedha dhugaa. Ani kaasuu isee ka'ee baadiyyaatti heerumuu laata. Garuu nutis baadiyyumaa magaalaa galle garuu ani magaalaa baay'ee hin jaaladhu kaasuma kaasuun jedheef ani malee. Ani magaalaa hin jaaladhu baadiyyaa das na jedha jechuudha. Bakka baadiyyaan waan hundumtuu ni jira. Yoo gabbaani maatiinis firris kuunis ni jira. Magaalaa tokko namni ol hin argu. Maaliif hunduu dalagaa ofii fiiga. Kuun as fiiga, kuun achi fiiga. Bakka dalagaa galgalaaf ganama yoo ol arga akkam bultee akkam galgaleessitee bakka kana malee ol arguun hin jiru jechuudha. Na hunduu bakka dalagaa isaa oollata jechuudha. Hunduu bakka dalagaa isaa oolaa galgaluma galgala wal arga. Jaarsaaf jaartiin magaalaatti galgala wal argiti. Jaarsis kun hojii oola. Jaartinis tun qasiraa oolti bakka akkas jechuudha. Gin baadiyyaatti qonna qotanii bakka haramaa haramanii mana isaaniitti galan asii achi deddeemna hin jiru. Yookaan keenya immoo yoo galanis Katamaa asoo goran nama argu achoo goran nama argu takka jedhu lama jedhu. Koottu farsoo dhugi koottu akkana godhi koottu waan qorraa fanna koottu waan ho'aa fanna koottu maali waan akkasiitu jira magaalaa. Innaa takka lama jedhanii garuu baadiyyaa waan akkasii hin jiru. Qufaan na hiisuu didaa keessattuu baadiyyaa amnaa dhugaa natti baasee kanaafan jaakettii kaawwadhee qorra wajjin deemaa jira. Mataallee tokko fadheetiin na jalaa badee. Hayi bilaasha birrii tiyya. Innaa kana isin jedha maatii kiyya isinitti hin baay'isu. Nagaa naaf ta'a sin jaaladha. Chaawu chaawu chaawu. Bakka viidiyoo biraatti walitti deebina. Waa'ee lafaa fi manaa warra nu gaafattan immoo akkuma wajjin hojjennutti jiraan. Isin subscribe fi like share gochuu hin dagatinaa. Nutis immoo isinii waraabnaa. Jabaadha isinillee nu jabeessaa isiniin jedha. Warri bitachuu barbaadan akkuma isinitti himne egaa lakkoofsa yeroo baay'ee baay'ee nu gaafattanii lakkoofsa keenya yeroo baay'ee hin maxxansinaa jechuudha. Egaa nama hundaafuyyuu maxxansuu yeegiddi hin qabnu. Nama tokko yoo maxxansine viidiyoo tokko irratti bakka achirraa ilaaltanii nu dubbisuu hin dandeessu achirraa hubattanii jechuudha. Baay'ee keessan immoo nu dubbisaa jirtanii. Egaa akkuma viidiyoo isiniin jenne armaan dura laftis mannis hunduu bashbashaa kootta sunummaanii qophaatu kootta isinii jechuu jaalannaa. Egaa baay'een kaartaa pilaanii qaba. Gin jechuun viidiyoo isin hojjennu hunda dhaggeeffattanii waan ta'eef rakkisaadha bar. Kanatti hunda dhaggeeffattanii nuti hundumaayyuu yaada irratti kennaati kun kaartaa qabaa kun hin qabu kun ayyar kaartaa bakka lafas ta'e manas yaada irratti kennaati jechuudha. Na kanaaf isiniin jenna maatii keenya viidiyoo biraatiin immoo walitti deebina. Chaawu nagaa naaf ta'a. Isinin jaaladha. Baay'ee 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 viidiyoo share like subscribe gochuun dagatinaa. Ara saaqas.